Addunyaa tana guuturraa dirhama 2 malee homaa kiisa hin qabu jedheen. Eenyutu dirhama 2 yookiin dirhama 3n intala ofii natti heerumsiisa jedheen. Naa hiyyeessa kana. Itti siqeeti an intala tiyya sii kenna ati narraa qeebaltaa jedheen. Allahu Akbar. Sa'iid ibn al-Musayyib guddichi galgala keenya halkan jaalalaa wajjiin seenaa isaa har'a isin biraan gahuuf deemu kuni seenaa lubbuu namatti hortu fakkeenya seenaa taatu seenaa jennee moggaasulleen ulfaatu jireenya ka namaa tahu qalbii sodaa Rabbii irraa goggooyde iimaanaan obaasu seenaa san qaba Sa'iid. Soddaa Abii Hureyraati. Intala Abii Hureyraa Sa'iid ibn al-Musayyibtu fuudhe. Mucattii Abii Hureyraa tanarraa intala ajaa'ibaa argate. Maqaan isii Faaximaa jedhamti. Wa kaanat baari'atan fil jamaali wal ilmi wal hifz. Bareedinaan ji'a fakkaatti jedhan akka waan jiini citee lafa jiruu. Beekumsaan Sa'iid ibn al-Musayyabiin garaagarummaa hin qabdu jedhan ulamaa'ni. Min al-fasaaha dandeettii haasawaa mummurtee lafa keessi haasawa birkii dhangala'a haasawaa Rabbi afaan isii keessaa dhangalaase jedhan. Hatta mootichi khaliifaan guddaan gadaa san bulchu Abdulmalik bin Marwaan Madiinaan taa'u beeki inni. Biyya Shaam taa'ee mucaa isaa Waliid kan jedhamuuf ummata walitti qabee mari'ate. Mucaa kiyya kana, isaa fi Suleymaaniin, gaafa an duniyarraa dabre narraa angoo haa fuudhan jechuu jaratti kennuu barbaade. Liyakuuna waliyya al-ahad. Kan mootummaa idhaa maata al-khaliifa yakuun huwa al-khaliifa. Yoo mootichi kun du'e isatu mootii ta'a. Mucaa kiyya Waliidii kana bakka jabduu bakka gaafa duniyarraa deeme teessoo angoo haa fudhatuuf murteessee waan jiruuf mee intalli bareedduun fuulaanillee, beekumsaanillee fuulii, ta bareedinaan fuulii, waa hundaan guutuu jirtu intala tami naa iyya'a naaf eeraa jedhe. Ummanni harka baasee yoo bareedina taate, yoo beekumsa taate, akhlaaqaa fi amala gaariin guddachuu taate, gosa bareedduu keessaa dhalachuun, maqaa gaarii qabaachuun, abbaa seenaa bareeda qabu, dhageettii bareedduu addunyarraa qabu qabaachuudhaan Faaximaa intala Sa'iid ibn al-Musayyib malee si hin agarru jedhaniin. Waytuma kana kaabinoota isaa walitti qabee biyya Shaam irraa jaa'a al-wafdu ilaa madiinati al-Habiib Madiinaa Rasuula Rabbii dhufe. Sa'iid ibn al-Musayyib masjida Rasuula Rabbii keessa barsiisa. Waytuma san Sa'iidiin waamanii Hishaam bulchaan gadaa sanii ka Madiinaa Rasuula Rabbii bulchu isa waameeti keessummoonni dhufanii keessummoonni kun wanti dhufaniifi intala tee ilma mootiidhaaf kadhachuu dhufanii. Homa tokkoof duuba hin laalinii intala tee kenniif jedheen. Wayta akkana jedhu waan inni gammachuun bararee of dhabu sehan. Ilma mootiitu intala tiyya kadhate jedhanii waan inni gammachuun baqee dhumu bararee dhabamu sehan. Garuu Sa'iid dubbiin isaa akkasii miti. Ha? Maal jettan jedheen. Intala tee ilmi mootii Waliid ilmi Abdul Malik fuudhuu barbaanne kanaaf dhufne jedhaniin intala tee sirraa kadhachuu. Aha. Ibnatii ba'dama hafidati al-Qur'aan wa hafidat sunnata sayyidi waladi Adnaan. Aha, intala tiyya moo erga Qur'aan haffasdee Hadiisa Nabi Muhammad dhuydee jette asii naa heerumtee mucaa mootitti achitti dibbee fi muuziqaa farshoo mana farshoo fi mana fooqii fi ciffaraa keessatti mucattiin tiyya haa kuftuu barbaaddanii hin kennu jedheen. Allahu Akbar. Qormaanni kun hor'a osoo sii dhufe akkam goota? Mootii miti. Nama biyya alaa dhageettii bareedduu qabdu takkarraa osoo bilbilli sii seenee intala tee kadhatanii qilleensarratti qilleensarra kennita. Yoo nama Rabbiin sodaatuu fi intala teetiif bakka qabaatte malee. Ulamaa'ni Suleymaan bin Yasaar, Urwat ibn Zubayr, ulamaa'ni gurguddaan Madiinaa itti yaa Sa'iid maal taate jedhanii bar intala tee moo ilmi mootii haa fuudhuuf jennaan hin barbaadu jedheen hin barbaadu hin barbaadu jedheen. Homaa kadhatanii dhabnaan deebi'an. Ummanni irra sodaate ajaja mootii dide namni kun Way mootummaan tarkaanfii irra fudhata. Sa'iid ibn al-Musayyib ilmoo isaa intala isaa ilma mootiitiif kennuu dide. Eenyuu kenyuu deema? Eenyuuf arjoomuuf deema? Eenyutti heerumsisuu deema? Seenaa kana. Intala tee osoo hin heerumsiisin dura osoo beektee irra gaariidha. Sa'iid halqaa bareedduu hadiisa Rasuula Rabbii itti barsiisu Madiinaa Rasuula Rabbii keessaa Masjida Nabi Muhammad keessaa qaba sallallahu aleyhi wasallam. Warroota ulamaa'aa fi darasoota xullaaba ilmii isarraa qara'an keessaa taabiciin bareedaan abbaan isaallee akaakayyuun isaallee sahaabaa Kathiir bin al-Muxxalib ibni Abii Wadaa'a kan jedhamu achitti isa biratti barata. Yeroo hedduutti irraa deddeebi'ee achitti irraa qara'a. Sa'iid ija warrootuma barsiisu keessaa laalee fuulli isaa itti tolee baratee wal beekanii wal baratan. Yeroo hedduu osumaa darsii dhufu guyyaa tokko dhabame Kathiir ibni al-Muxxalib ibni Abii Wadaa'a kun. Ji'a tokko dhabamee dhufe. Sa'iid wayita inni dhufu maal taate ebboo yeroo dheeraaf sin agarree darsiin argam darsii irratti hin argamne hin dhufne jedheen. Bar yaa sheekha jaartii tiyya ji'a tokko guutuu dhukkubsattee isii bira taa'ee booda ajalli Rabbi itti gahee duutee dhiqadhee kaffanadhee Isii awwaaladhee kanaan biizi ta'ee bakka darsi irraa dhabame jedheen. Yaa Allaah jedhe Sa'iid. Maa nutti hin himinirree? Dhufnee silaa si sabbarsiifnee si wajjiin awwaallaa jennaan lakki akka isin hin shaagalamne barbaadeeti jedheen. Jennaan in callise. Sa'iidilleen callise, innilleen callise. Boodatti siqeeti dubartii wahii wayi laallatte jedheen dubartii biraa. Ta fuudhaaf qalbii keessaa qabdu qabdaannan yaa Sa'iid eenyutu natti heerumsiisa jedheen anaa miskiina ofi jibbaate kana of kufe kufe kana hiyyeessa kana eenyutti heerumsiisa. Maali jedheen. Wallaahi maa amliku min addunyaa illaa dirhamayn. Addunyaa tana guuturraa dirhama 2 malee homaa kiisa hin qabu jedheen. Eenyutu dirhama 2 yookiin dirhama 3n intala ofii natti heerumsiisa jedheen anaa hiyyeessa kana. Itti siqeeti an intala tiyya sii kennaa ati narraa qeebaltaa jedheen. Allahu Akbar. Intala ilma mootiitiif dide hiyyeessa kanatti dirhama lamaan, birrii lamaan heerumsiisuufi. Sanuu ofii gaafate mucaan hin gaafanne. An sii kenna way narratti diddaa jedheen. Awa taf'alu haadhaa yaa Sa'iid akka jettu kana dhuguma gootaa jedheen. Faqaala na'am eeti jedheen. Dirhama lamarratti nikaah si hidhe jedheeni gad taa'ee Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Alhamdulillaahi wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi jedhee nikaah waytuma san qara'e. Kathiir bin Abdil Muxxalib Kathiir bin Abd Kathiir Al-Muxxalib waan jedhu wallaahi lafaa ol utaalee walaa adrii maa af'al min al-farh. Gammachurraa waan hojjedhu waan qabu waan gadhiisu adda wallaalee jedhe. Fansaraftu ila al-bayt. Waytuma san gammachuun jismii kiyya osoo hargufu intala mootiin kadhatee dhabe. Ilmi mootii kadhatee dhabe. Abbootiin qabeenyaa fi dargaggeessi meeqa kadhatee dhabe dirhama lamaan argate. Sanuu osoo hin kadhatin kadhatamee. Akkamitti mirqaanee gammadee of hin dhabne duuba. Gammachurraa waan hojjedhu osoo wallaalu gara manaa gale jedhe. Mana ol seene jedhe. Magriibaa Erga adaananii sooma qaba, ni faxara, ni lulluuqadha jedhee gad taa'e. Zayitii fi qixxaa fidee wayita an kaa'adhee faxaruuf bismillaahi yoo an jedhu balballi dhadhahame jedhe kaw kaw. Faqultu man eenyu ka balbala dhadhahu jedheef. Ka balbala dhadhahu waan jedheen ana Sa'iid Sa'iidii jedheen. Fafakkartu fii kulli insaanin ismuhuu Sa'iid, nama maqaan Sa'iid ka beeku hunda sammuu keessa uf oofe jedhe. Sa'iid, Sa'iid, eenyu Sa'iidiin kun? Sa'iidii achi laalee garas laalee famaa wajadtu illaa Sa'iida ibn al-Musayyib. Sa'iid ibn Musayyib malee homaa dhabe jedhe. Wanni an maqaa isaa shakkeef ka balbala na dhadhahu waggaa 40 lam yura Sa'iid ibn al-Musayyib illaa bayna masjidi Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam wa bayna baytihi. Waggaa 40 guutuu mana isaatii fi masjida Rasuula Rabbii jidduu malee bakka takkatti arganii hin beekne hin beekan jedhe. Kanaaf Sa'iid sa'aa kanaan maal asii godha jedhe. Faqumtu fafataxtu albayta ka'ee balbala faqumtu. Fafataxtu albaab, balbala bane jedhe. Yoo ani banu fa'idaa huwa Sa'iid, sheekuma guddaa takkaa mana namaa dhaqee hin beeyne waggaa 40 guutuu isatu dhufe jedhe. Maali yaa sheekh? Inni maal shakke asitti amma? Waan sheeyni yaada jijjiiree intala guyyaa birrii lamaan kenneef san dileet godhee dhufe sehee garaan isaa akkana hargufame. Yaani jijjiiramee dhabuun oollu jedhee waan qalbii keessaa qabuuf muddamee, maali yaa sheeka, nutu isinit dhufuu qaba malee isin maa nu dhuftan jedheen. Laa, ka itti dhaquu qaban sihi abbaan haqaa jedheen. Ati nama jaartii malee jiru, amma singiliidha. Kophaa buluun kee hin ta'u eega jaartii argatte jedhee dhufee jedheen. Yoo an akkana isa duuba laalu intala qabatee dhufee of duuba dhaabe jedhe. Intalli isa duubaan dheerina qabdi, duubarraan isa duubaan mul'atti jedhe. Rifadhee jedhe. Ani saniifi wanni an dhufeef intala guyyaa nikaah sii godhe akka ati kophaan bulle isii san si biraan gahuuf dhufe jedhee intala asuma qabee seen ol jedhee balbala keessa ol darbe. Intala akkuma ol seenteen fasaqaxat min alhayaa, qaanfattee fuularratti gadi kufte intalli. Achii fa'aglaqa albaaba wansaraf. Balbala cufee ofirraa qajeele jedhe Sa'iid ibn al-Musayyib. Lafti kun galgala. Garas achi qajeelchee jedhe, gara mana keessa ol dabarsee teessise jedhe. Akka isin hin agarre qixxaa fi sooqidda silaa ofii kiyyaa nyaataa jiru zayitii fuudhee ibidda naa bobahaa jiru duubatti awwaale jedhe, isii jalaa qaanfadhee. Intalli dhuftee mana na seente, wanni an nyaadhu wanni dhugu tokko hin jiru jedhe. Qaanfadhee ittuma san manaa gad bahee, mana gubbaa ol bahee, mana gubbaa manarra ol bahee dhakaa fudhee ollaa naannoo kana jiru hunda darbadhe jedhe dhoo ollaa. Ollaa balbala namaa kaan kaan dhadhahee jennaan ummanni guutuun ol bahee mana gubbaa ol babahanii, maal taate, maal taate, yaa Kathiir, yaa Kathiir naan jedhan jedhe. Koottaa mee, waan wahiitu na mudate jedhe. Ummanni ori'aa wayita dhufan, yaa jirana, anaa hiyyeessa. Wanni takka mana nan jirre. Sa'iid dirhama lamaan guyyaa intala nikaa naah godhee osoo an of quba hin qabne, osoo an qophii takka itti hin qabne fuudhee mana na kaahee balbala ol darbee balbala cufee deeme, akki godhu wallaale. Asuman nu eegi jedhanii ummanni ollaa gara haadhaa fiigan, haadha bira, harmee isaa. Harmeetti himan, harmeen akka achii caccabdu fiigaa dhufte, ol seente. Yaa Kathiir jetteen haati. Wajhii liwajhika haraam in masastahaa thalaasata ayyaam. Guyyaa 3 hagan intala tana sii tottolchutti isii tuuyxee fuulli kiyyaa fuulli kee walirratti haraama jette haati. Guyyaa 3 intala irraa fagaadhe jedhe. Haati tiyya tottolchitee babbireechitee waa daddalaganii waan xiqqoo cidha fakkaatu. Guyyaa 3 booda itti seenee jedhe. Yoo an isii bira gahu jedhe, fa'idhaa hiya ajmal annisaa, irra bareeddu dubartiiti jedhe. Wa a'lama annisaa, dubartoota keessa namni hagasii beekumsa qabu hin agarre jedhe. Wa afsaha annisaa, haasaya jennaan nama hagasii haasaa danda'u takka hin agarre jedhe. Waan gara ji'a tokkoo jiruu bareedduu isii wajjiin dabarse. Halkan jaalalaa, halkan dhangaa jaalalaa irraa qabee ji'a tokkoo osoo of hin beekin dabarsee, ba'da ji'a tokko isii bira dabarsee gaaf tokko manaa bahe jedhe. Wayta an ol ka'u huccuu kiyya qabdee, faqaalat ayna tadhhab, eessa deemtaa naan jette. Faqultu lahaa ilaa majlisi Sa'iid ibn al-Musayyib abiik, gara teessuma yookiin halqaa bakka darsii abbaa kee Sa'iid ibn al-Musayyib bira deemuufi jennaan, faqaalat ijlis indii ilmu Sa'iid, beekumsi ati Sa'iid ibn biraa barbaacha deemtu sun guutuun ana bira jira, taa'i si barsiisaa naan jette jedhe. Jismii qofa hin fuune. Fuula fufurdate, jismii gagabbate, sheeppii boca adda addaa baase qofan fuudhee manatti ol hin galchine Kathiir. Dubartii sunnaa Rasuula Rabbiitiin dhengi'amte, Qur'aanni jismii isii guutuu fudhate. Ilmiidhaan jismiin isii ijaarame fuudhee manatti hin galfate. Inni akkas isiin akkas naan jennaan mee Sa'iidiin dubbiseetiin dhufa jedhee ka'ee masjida Rasuula Rabbiitti qajeele jedhe. Wayita an ol seenu sheekni darsii qaraasisu jiranii, taa'ee darsii dhageeffadhee fixee, wayita namni bittinnaa'ee adda gale kophatti na waamee, kayfa haalu dhaalika al-insaan naan jedhe. Nama san akkamii haalli isaa? Jennaan waan namni nama jaalatu namarraa arguu jaalatu irraa argadhe, waan namni nama jibbu namarraa arguu jibbu isirraa dhabe jedheen. Intahaa, dubbii ajaa'iba asitti goolabe. Jennaan yoo isii waa balleessite loliin naan jedhe. Isiin waan balleessitu beeki. Tarabbat bitarbiyati al-Mustafaa, guddisa rasuula Rabbiitiin guddattee, Madiinaa Nabi Muhammad keessa guddattee, Qur'aanaa fi hadiisaan bocamtee guddattee, arraba isii qoreen qabu, harki isii waan balleessu, qaamni isii nama hin quuqu, amala gogaa ofirraa hin qabdu. Mishkaata mana nuura Nabi Muhammadiin bareede miidhage keessa gadi baate. Isiin waan balleessitu, yoo isii waa balleessite loliin naan jedhe. Achumaan ofirraa deebi'i naan jedhee gara manaa galee jedhe. Kathiir bin al-Muttalib bin Abi Wadaa waytan mana gahu na duubaan dirhama 20,000 hojiidhaan eegalii rizqii teetiin barbaaddadhu jedhee dirhama 20,000 naa erge jedhe. Sa'iid ibn al-Musayyib dureessa beekumsaati. Dureessa sodaa Rabbiiti. Dureessa qabeenyaatillee. Kennama badhaasa hadiyyaa adda addaa moototirraa dhufu tokkoon qeebalu. Qabeenya qaba. Wakaana yattajiru bizayit, zayitii daldala jedhan. Tirfiin isaa giddugaleessaan diinaara 400 jedhan, mallaqa guddaa. Mallaqa kanarraa irdii ofii, kabaja ofii tikfatee, of bira tarkaanfatee namaafillee bu'aa buuse. Sa'iid ibn Musayyib rahimahullahu rahmatan waasi'a fakkeenya abbootaati. Fakkeenya haadhotaati. Abbaa akka nama re'ee fi hoolaa gurgurutti mallaqa guddaa, ebalu mallaqa guddaa qaba kanaami, dargaggeessi ebalu birrii hagana qaba kanaami jedhee caarataa irratti ilaalu intala ofii isii jara kanaaf Sa'iid ibn Musayyib fakkeenya guddaadha. Intalli caalbaasii miti. Caarataa miti. Ameerikaa wayyamoo, Ingiliiz irraa yoo dhufe wayyamoo, Dubaay moo Sucuud irraa yoo dhufe wayyamoo, abbaa qabeenyaa ebaluuti, inni hagana birrii hin qabu, lafa katamaa hagana hin qabu, intala ofii bifa kanaan caarataa irratti ilaalan. Intalli nama. Namni nama namooma qabuu kennama. Miizaanni namaa birrii miti. Miizaanni namaa amala gaarii. Abbaa qabeenyaa ta'eef namni qalbiin isaa dureessa imaana ta'uu dhabuu danda'a. Qabeenyi beekumsa bakka hin bu'u. Qabeenyi ilmii bakka hin bu'u. Imaana bakka hin bu'u. Amala gaarii bakka hin bu'u. Intala akka caarataatitti gurguratan akka seenaatti biyya keenya keessatti yeroo hedduu dubbatamu dhaga'a. Mucatu bilbilee abbarratti. Jaarsan erganne kallattiimaan bilbila irra dhahe. Abbaan bilbila kaase. "Hello, eenyu?" jennaan, "Ana ebalu jedhama, intala teessan fuudhuuf barbaade" jedheen. Kallattima cabsee jechuu, seeraa fi safuu aadaa islaa biyyi qabdu faallesse. Abbaan ree nama tartiiba qabu lole. Eessaa dhufe ka guddisa bade kun? Jaarsan ergattu, tarbiyaan sin tolle, gowwaa yoo jedhe arrabumaan lafaa ol fuudhe mucaa bilbila. "Bara akkasii miti, Ameerika irraa dawwalaa jira" jedhe. "Akkas hin jettu ree?" jedhe. Kan maal haganumatti waan biraa fakkaate, "Ani Ameerika irraa isinii dawwalaa jirannaan akkas hin jettu ree?" jedheen, akka waan Ameerika irraa dawwaluun safuu hunda, aadaa hunda daaraa godhuutti jechuudha. Ilmoo ofii, ilmoo bor haadha ulamaa taatu, haadha mootii taatu, bor bakka ati hawwitee dhaqqabuu dadhabde san naa buuti jettee abdattu mallaqa qofa laaltee wayita kennitu, gaafa Rabbiin mallaqa san achii fuudhe, gurbaan ati itti kennite sun mallaqa malee waan biraan qabu. Ilmoon tee imimmaan qofatti, jiruu gadadoo qofatti hafti. Intala teessan duri hiyyeessaa kennaa jechuu miti. Nama dureessaatiin hin barbaadinaa jechuu miti. Miizaanni guddichi, madaalliin safartuun guddichi ka ta'uu qabu awwala taqwallah, sodaa Rabbii ta'uu qaba. Namni Rabbiin sodaatu intala ta'e yoo jaalate kabajatti uwwisa, yoo jibbee irraa fixatellee salphina ittiin uffisu, kabajatti uwwisee sii galcha. Irran deemu. Namni Rabbiin sodaatu siifillee miti, isiifillee miti, ofiifillee jedhee hin dalagu, Rabbii tokkochaaf jedhee dalaga. Manni sodaa Rabbiitiin ijaarame yoomuu hin diigamu. Manni birriin ijaarame gaafa hiyyummaan dhufte diigama. Manni angoodhaan ijaarame gaafa angoon badde diigama. Manni foon harreetiin ijaarame gaafa waraabessi yuuse diigama jedha Oromoon. Qaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa sallam, Ergamaan Rabbii maal jedhan? Aleyhi salaatu wa salaam. Nabi Muhammaddu jedhe yoo jedhan, Isma'uu, dhageeffadhaa. Haasofni hundi achi dhaabbata. Gorsi hundi achi dhaabbata. Ilaalchi ati kennattu achi dhaabbata. Nabi Muhammaddu jedhe jennaan hadiisni sahiha ta'uu qofarraa laali. Qalbii tee liqimsuuf hojjatuuf qophaa'i. Waan jedhan Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam. Idhaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah. Namni nama iimaana isaatii fi amala isaa bareedduu irraa jaal'attan dhufee intala teessan kadhate, fazawwijuuhu, itti kennaa jedhan Rasuulli. Maaliifi miizaana maal kaahe Rasuulli asitti? Amala gaarii fi iimaana kaahe Rasuulli. Iimaana amanee nam tokko mu'mina tahe amala gaarii yoo biraa hin qabne zeeroo. Namni amala gaarii fedhe qabaatee nama gaarii fedhe ta'ee iimaana yoo biraa hin qabne zeeroo. Lamaan kun wal guutan. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam iimaanaa fi amalli gaariin wali hidhamaadha, tokko yoo kufe kunilleen kufadha Rasuulli Rabbii. Idhaa jaa'akum man tardawna diinahu, nama iimaana isaa, amantii isaa jaallattanii fi wa khuluqahu, amala isaa bareedduu irraa dhageettan jaallattan yoo isinii dhufee intala teessan kadhate, fazawwijuuhu, itti kennaa. Wa illaa, yoo har'a miizaana beeku beeku miizaana amala gaarii fi iimaanaatiin alaan diddanii miizaana biraatti tarkaanfattan, fasaada guddicha, khasaaraa guddichatu isin mudata, dhaamsa Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Intalli Sa'iid ibn al-Musayyib Faaximaan birrii lamaan heerumteef hin kasaarre. Kunoo seenaa waggaa 1400 qaxxaamure hagar'aa fakkeenya godhannee irraa haasawaa jirra. Kunis yoo keessi kee qulqullaahe Rabbiif jecha, booda ilmaan teetiif seenaa keetiif jecha yoo har'a of wareegde, Rabbiin bakka gaarii si kaaha. Waja'alnii lisaana sidqin fil aakhiriin, bakka bareedduu si kaaha Rabbi seenaa kee. Inni lammaffaa dirhama lamaan heerumteef Faaximaan intalli Sa'iid ibn al-Musayyib hin kasaarre. Ulama'a gurguddaa shan hadiisa Rasuula Rabbii dabarsan isirraa baase Rabbi. Kathiir ibn Kathiir, Sa'iid ibn Kathiir, Ja'far ibn Kathiir, ulama'ni kun gugurguddaan rawaw an abiihim, abbaa isaanii irraa hadiisa Rasuula Rabbii gabaasan. Kamaa dhakara Al-Mizziyyu rahimahullahu fi Tahdhiibil Kamaal keessatti akkuma inni lafa kaa'e. Yoo ati har'a sodaa Rabbiif jecha wareegama xixiqqoo irraan tarkaanfatte, wareegama eenyuu osoo kafalee argachuu hin dandeenne Rabbi harka kee kaa'a. Sa'iid ibn al-Musayyib ilmoo isaa foon qofa hin gabbifne. Carqii qofa itti uffisee ta bonaa fi gannaa irraa jijjiiree hin qopheessine. Ilmiidhaan qopheesse. Akkuma intala Abi Hureyraa beekumsaan dheegi'amte fuudhe, isii keessaallee intala lubbuu qabdu sirna qabdu Rabbiin keessaa baasee, dhiira lubbuu qabu sirna qabuuf Rabbiin akka qopheessuuf intala qopheesse. Haadhummaa abbatu qopheessa. Haadhummaa haadhatu qopheessa. Intalli har'a ati lugaama bultii isii gadi dhiiftee, jireenya isii gadi dhiiftee, feetu muuziqaa haffazdi, feetu ma'siyaa fi haraama feete dalaydi, hiriyyaa isii quba hin qabdu, bakka isiin ooltu quba hin qabdu, intalli ati har'a tanaaf qopheessitu maaltu isii keessaa bahuu taa'a? Maal gumaachiti? Wayta isiin carqii barbaaddetti bitta, wayta isiin bilbila barbaaddetti bitta, mindaa isiin barbaaddutti roobsita. Hin roobsin jechuu miti, itti hin kennin jechuu miti. Qabiyyeen kee guddichi, qadiyyaan kee guddichi, dhimmi kee guddichi ka ta'uu qabu intala haadhaaf maltu, dhaleef namni, daheef namni haadha hin tahu, har'a qopheessuudha. Sa'iiddu nu barsiise. Faaximaa taa'i, beekumsi abbaa kiyya Sa'iidiin bira jiru hundi ana bira jira jettee Kathiir ibn al-Muxxalib gad teessifte san irraa hubanna. Ilma mootii didee hiyyeessatti herumsiise. Seenaa ta'ee fakkeenya ummata Muhammad ta'ee addunyaa gubbatti hafe. Sa'iid ibn al-Musayyib seenaan galgala halkan jaalalaa Rabbiif jecha wal jaallatan, seenaaf jecha wal jaallatan, seenaa bareedduu kallacha dhaloota irratti hambisuuf wal jaallatan, seenaa ibidda gubbaa taa'anii. Yookiin hirriba dura dhageeffatanii yookiin sa'aatii ittiin dabarsanii miti. Fakkeenya of duratti ilaalaa ilmoo teenya bor ittiin qopheessinu nuu taha. Seenaa kana keessaa maal barattan? Maal hubattan? Seenaan kun maal isin gorse? Wal jiddutti haasayaa. Yaada keessan kaasaa buusaa. Halkan kun halkan milkii isinii haa tahu. Halkan jaalalaa, halkan ulfinaa, kan bariin isaa milkaa'ina isinii tahu Rabbiin isinii haa taasisu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.